Yaa qophii teenyaa kabajamtu, dhaamsa tokko beekamtu, hakama qalbii nurraa fudhattu, amantiin teenyaa tanii dubbattu. Hakama qalbii nurraa fudhattu, amantiin teenyaa tanii dubbattu. Yaa qophii teenyaa ta musliimaa, mana keessanii baatemmaa, kan itti jabduus barmana namaa. Ta'uun garuu galumaa kan itti deemtus barmana namaa, mana kee ta'uun garuu galumaa, kabira deemtu salagaadha, jaalalti isaa akka abbaadha, atis ta'if gaame akka haadha, harkumaaf teessaa jiru mi'aadha, atis ta'if gaame akka haadha, harkumaaf teessaa jiru mi'aadha. Xabiyaa tantee tolfachuu, bakka inni fedhu mul'achuu, bakka inni hin feene ati fagaachuu, akka argamtu guutuun gammachuu, bakka inni hin feene ati fagaachuu, akka argamtu guutuun gammachuu, xiqqoo si kannuus fudhachuu, anaansisaa jaalachuu, haasisa isaatis firraa lagachuu, abbaa mana kee qofa qabachuu, haasisa isaatis firraa lagachuu, abbaa mana kee qofa qabachuu, isa khilaafuu dhiisuudha, manarraa deemuu dhabuudha, hayyama isaatiin taatu maleedha, nurraa fudhadhu gorsa dhugaadha. Hayyama isaatiin taatu maleedha, nurraa fudhadhu gorsa dhugaadha. Qabeenya isaa tiksisu, alaa mana isaa jabeessu, gorsa isaatiif jalaa caqasu, akka hin dhageenye boru wal yaasu. Gorsa isaatiif jalaa caqasu, akka hin dhageenye boru wal yaasu. Ifisatiifis jabaattee, waan haraam irraa tiifamtee, biyya jiraachuu isaa yoo beekte, biyyarraa fagaachuullee hubatte. Biyya jiraachuu isaa yoo beekte, biyyarraa fagaachuullee hubatte. Hoggaanni kobluun booyini, hoggaanni booyuun koblini, fuula kee gogaa garan galchini, hogga abbaa manaa wajjin teessanii. Fuula kee gogaa garan galchini, hogga abbaa manaa wajjin teessanii. Qaama kan keetii surgeessi, wasakaa durii fageessi, arraba keetiif naamusa buusi, jaalalti tantee maddi hoggaasi. Arraba keetiif naamusa buusi, jaalalti tantee maddi hoggaasi. Waan gootullee tolchite, abbaa mana kee jaalatte, keessummaa isaatiis akkaan guddifte, kakoflaan ollee afaan kee bante. Keessummaa isaatiis akkaan guddifte, kakoflaan ollee afaan kee bante. Yoo hamtuu gartee sobsite, dallansuu isaarraa buufte, isuma sanuu suuta dubbifte, isa barsiifte hamtuu agarte. Isuma sanuu suuta dubbifte, isa barsiifte hamtuu agarte. Yoo hamtuu gartee sobsite, dallansuu isaarraa buufte, isuma sanuu suuta dubbifte, isa garsiifte hamtuu agarte. Isuma sanuu suuta dubbifte, isa garsiifte hamtuu agarte. Ni sirreeffataa innini, na hiiri ajjaan oolini. Naddoona jidaa hin shariikini, gaarii rabbirraa alan bahini. Naddoona jidaa hin shariikini, gaarii rabbirraa alan bahini. Amantii teetiis mul'isu, ollaa keessaniis jabeessu, ilmaan keessaniis diiniin guddisu, waan karaa khayrii hunda ol kaasu. Ilmaan keessaniis diiniin guddisu, waan karaa khayrii hunda ol kaasu. Bifuma tanaa yoo jiraatte, ibaadaa rabbii qabatte, nabiyyi rabbii waan jee agarte, intalti akkasii jannata galte. Nabiyyi rabbii waan jee agarte, intalti akkasii jannata galte. Jaarsaa fi jaartii muslimaa yoo diiniin jiraatan ammaa, guyyaa borullee guyyaa qiyaamaa jannata rabbii seenuu wajjumaa. Guyyaa borullee guyyaa qiyaamaa jannata rabbii seenuu wajjumaa. Diin islaam keenyaa beekamaa, seera irruumii guutamaa, kunoo akkaataa fuudhaa heerumaa, alhamdulillah isaan nu himaa. Kunoo. Fakkaataa fuudhaa heerumaa alhamdulillah isaan nu himaa way guyyaa irraa ka gammachuu aruuza diiniin galfachuu kan hin beeynelleen kunoo barachuu yaa rabbi walii tolchi meelachuu kan hin beeynelleen kunoo barachuu yaa rabbi walii tolchi meelachuu yaa warra dhufee daawwachuu laaluu qofaamii qabachuu kunoo amantii teenya barachuu diinii duniyaas ni qabdi lachuu kunoo amantii teenya barachuu diinii duniyaas ni qabdi lachuu diin islaam jechuun fooyyami arkaana shanaan qofaami wanni takkalleen isa duwwaami akka inni jeen fuudhi heerumi wanni takkalleen isa duwwaami akka inni jeen fuudhi heerumi. Yaa ijoollee kottaa haa yaanu, dhaamsa tokko haa dhaammannu, kan garaadha illee qabnu, aruusicha kadaamnu, kan garaadha illee qabnu, aruusicha kadaamnu. أتيناكم أتيناكم فحينا نحييكم ولولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم ولولا الذهب الأحمر ما حلت بواديكم ولولا الحنطة السمراء ما سامنت أزاريكم والله لولا نكاه هي ما جاءت إليكم والله لولا نكاه هي ما جاءت إليكم يا أبليس خينيا خطو فإن أختي تينيا بنتو kabajaadhaan akka fuutu obboleetti tee akka gootu kabajaadhaan akka fuutu obboleetti tee akka gootu mee dhaga'i kamaa deemtaami nikaa jechuun taphaami isiin dursii haraami mee arrasii warraami isiin dursii haraami mee arrasii warraami taana hundahuu yaadadhu warra kee tahuu abdadhu haga siif irraa eeggadhu hadaraa ammoo jabaadhu haga siif irraa eeggadhu hadaraa ammoo jabaadhu lolaatumaa yoo oolte coraa kan kee jijjiirte shaariyaa rabbii irra baate akkam taata gaafa duute shaariyaa rabbii irra baate akkam taata gaafa duute ati haala kee tolfatte gammachuu wajjin jiraatte seente baatus fafoolte dinqii takka lakkiifte seente baatus fafoolte dinqii takka lakkiifte jallaa biyyaa uwwifte shaariyaa irratti dhorkiite feetii fi diinii falkaate karaa khayrii hojjette feetii fi diinii falkaate karaa khayrii hojjette dhiiftee biraa yoo duute isiin firraa heerumte boruu qiyaamaa hogga dhufte atumaatu fuudhaa beeyte boruu qiyaamaa hogga dhufte atumaatu fuudhaa beeyte akki jee nabii rabbiiti rabbiin isin fideeti wal cinaa isin kaheeti marata dujaa hankeeti wal cinaa isin kaheeti marata dujaa hankeeti kan duniyatti si qajeele haala isaa gaariin si tole bashaasha kaa qoqqoble marata dujaan jaalalle bashaasha kaa qoqqoble marata dujaan jaalalle haala bareedaa mallalle isumaatu caalaa har'alle qiyaamaa guyyaa boruullee si as deebisaa jaartillee qiyaamaa guyyaa boruullee si as deebisaa jaartillee yaa ganda keenya dhufne bilisa keenya finne akkaan bochifne hadaraa mokkan daganne akkaan bochifne hadaraa mokkan daganne lubbuu teetiif nyaattu nyaachisi nillee dhuydullee obaasi daarasi ka gaarii baasi warra hankeetii jabeeysi daarasi ka gaarii baasi warra hankeetii jabeeysi yoo hamtuu takka rakkarte arraba hamaan darbatte halkanii guyyaa dibgoote shaariyaa rabbii dagatte halkanii guyyaa dibgoote shaariyaa rabbii dagatte yaa warra gurbaa dhageeysa. Nama keenya nu jabeessa, mana siinurraa qubsiisa, hin fageessinaa dhiyeessa. Mana siinurraa qubsiisa, hin fageessinaa dhiyeessa. Barmoota diin barsiisa, jabeessuu keessan garsiisa. Hin iraarsinaa dinqiirra baasa, kabajaa waliin ol baasa. Hin iraarsinaa dinqiirra baasa, kabajaa waliin ol baasa. Dhaamsanaa bidaaya dadda, gaafa hajji daammannaadha. Hani daammatee dhalaadha, jee toltuutti hojjedhaadha. Hani daammatee dhalaadha, jee toltuutti hojjedhaadha. Isin tuni amaana, bilaash lolaan oolina. Badii dalaydummoon dhiisina, uleen dawaan cabsina. Badii dalaydummoon dhiisina, uleen dawaan cabsina. Yoommoo harkaa kanniite, qaalii keessaniin bobbaate. Birteen funaannatiin ol kaate, bilaashumaa if nyaatte. Birteen funaannatiin ol kaate, bilaashumaa if nyaatte. Yaa jammaa dhiiraa dammaqaa, jaartiirraa ni qabdan haqaa. Jaartiin inni qabdi haqaa, namuu gurraa if naqaa. Jaartiin inni qabdi haqaa, namuu gurraa if naqaa. Hayni isinirraa qabdanii, hin naqin manaa keessanii. Namaa isin jibbiitanii, hayyamaa malee isaanii. Namaa isin jibbiitanii, hayyamaa malee isaanii. Hayni immoo jammaa dhalaadha, jireenya sii tolchuudha. Ifi nyaattu nyaachisuudha, daaroo baatullee baasuudha. Ifi nyaattu nyaachisuudha, daaroo baatullee baasuudha. Rabbumaa isinii kadhanna, wal ta'uu teessaanii feena. Isin walii haa galchu jenna, nulleen hoggaas gammanna. Isin walii haa galchu jenna, nulleen hoggaas gammanna. Ol fuudhaati gaame harka, amiin jaanuu takka. Baarakallaahu laka wa baaraka alayka. Baarakallaahu laka wa baaraka alayka. Wa jamaa baynakumaa fi khayri mootiin hundumaa. Jiruu gaarii nu dawwamaa, amiin jaa gaammaa. Jiruu gaarii nu dawwamaa, amiin jaa gaammaa. Alhamdulillahi shukriin ka Rabbiiti, isa malee hin jiru mootiin akka isaati. Isa malee hin jiru mootiin akka isaati. Muhammad nu ergee kan nu qananiise, kan ummata isaa hundarra guddise, kan ummata isaa hundarra guddise. Isatti haa bu'u rahmanni Rabbiiti, aalii isaatii fi asaabaa hundatti, aalii isaatii fi asaabaa hundatti. Amma kana booda kan nuti dubbannu, diin keenya barachuuf namuu haa murannu. Diin keenya barachuuf namuu haa murannu. Diinii fi barachuun amrii waajibaati. Ka Rabbirraa dhufee Islaama hundatti. Ka Rabbirraa dhufee Islaama hundatti. Namni hin beekne ka beeku gaafata. Wallaaluu waan baaftu jabaateef barata. Wallaaluu waan baaftu jabaateef barata. Lakkisaa dhiiroo maaliif ifattaani? Tokkumaa fi lamaan osoo barattaani. Tokkumaa fi lamaan osoo barattaani. Namni waarraa barattu dachii cufa guute. Bilaashuma teessee nafseetee goddaate. Bilaashuma teessee nafseetee goddaate. Akkanumaan kaatee yoo ibaadaa goote, ibaadaan tan taatu ifumaaf laffaate. Ibaadaan tan taatu ifumaaf laffaate. Sirraa hin gabaabsaa mee dubbiinuma, waan ati beektuuni misaala si hima. Waan ati beektuuni misaala si hima. Osoon barin kaatee yoo makiinaa oofte, matuma keetiifuu haraaka if goote. Matuma keetiifuu haraaka if goote. Kunoo akkasiin beektaa ibaadaallee gootu. Nama shartiin beeyneef ibaadaa waan taatu. Nama shartiin beeyneef ibaadaa waan taatu. Yaa obboleeyyan koo namuu jabaadhaadha. Dhiiraa fi dhalaadhaan toohiida baradhaa. Dhiiraa fi dhalaadhaan toohiida baradhaa. Isiniif katabne afaan keessanitti akka namuu baruu ilmii toohidaati. Akka namuu baruu ilmii toohidaati. Kan isiniif kaa'e kitaaba kanaati. Maqaa isaa moggaasee ifaa dukkanaati. Maqaa isaa moggaasee ifaa dukkanaati. Isiniif himaa namuu dhagayaadha. Islaamummaa jechuun waan taate baraadha. Islaamummaa jechuun waan taate baraadha. Arkaana Islaamaa yoo si gaafatanii. Arkaan Islaamaa shanuma jettaanii. Arkaan Islaamaa shanuma jettaanii. Islaamummaa jechuun jalqabni isiidha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Laa ilaaha illallah namayyuu jechuudha. Muhammadu Rasulullah isii ta'uudha. Shahaadaa lamaan tanaa namuu dhagayaadha. Shahaadaa lamaan tanaa namuu dhagayaadha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Arkaana Islaamaa lamni isaan salaata. Nama horii qabu sadee isaan zakaata. Nama horii qabu sadee isaan zakaata. Afra isaan soomanaa shana isaan hajjiidha. Yoo horii qabaatte ziyaara Makkaati. Yoo horii qabaatte ziyaara Makkaati. Shahaadaa lamaan addaan namni maanaan beeyne hamma san baratu waa islaaman taane. Hamma san baratu waa islaaman taane. Laa ilaaha illallah maanaan isiidha. Rabbiin tokko malee hin jiru jechuudha. Rabbiin tokko malee hin jiru jechuudha. Muhammadu Rasulullah maanaan isiidha. Muhammad ergaa Rabbii guddaati jechuudha. Muhammad ergaa Rabbii guddaati jechuudha. Arkaana imaanaa yoo si gaafatanii. Arkaanni imaanaa jahuma jettaanii. Arkaanni imaanaa jahuma jettaanii. Rabbiin tokko beektee itti amanuudha. Maleekaa Rabbiitiis itti amanuudha. Maleekaa Rabbiitiis itti amanuudha. Kitaaba Rabbiitiis itti amanuudha. Ergoowwan Rabbiitiis itti amanuudha. Ergoowwan Rabbiitiis itti amanuudha. Guyyaa akhiraadhaa itti amanuudha. Qadara Rabbiitiis itti amanuudha. Qadara Rabbiitiis itti amanuudha. Khayrii fi sharrillee Rabbuma irraa taati. Asitti guutamti jaanii maanaati. Asitti guutamti jaanii maanaati. Jabaadhuu baradhu lafatti hin dhiisini. Waan Rabbiin jabeesse ati hin laaffisini. Waan Rabbiin jabeesse ati hin laaffisini. Waa lafatti hin dhiisu namni aqlii qabu. Kani guyyaa boruu Rabbiin isa qabu. Kani guyyaa boruu Rabbiin isa qabu. Yoo ifii baratte see qofaan hin baatu. Warraa fi ilmaanii san gabarsiifattu. Warraa fi ilmaanii san gabarsiifattu. Maleekaa Rabbiitiis barachuu waajibi. Haadhaa fi abbaa malee isaan uume Rabbiin. Haadhaa fi abbaa malee isaan uume Rabbiin. Nyaataa fi dhugaatiis tokkollee hin qabanii. Sifti isaanii nuuraa zikriin daddabanii. Sifti isaanii nuuraa zikriin daddabanii. Dhiiraa fi dhalaadhaaf tokkollee hin qabanii. Lakkoofsa isaanii hangasiin beekanii. Lakkoofsa isaanii hangasiin beekanii. Isaan 10 maqaa barachuu waajibi. Addaanin si himaa qalbeeffadhuu qabi. Addaanin si himaa qalbeeffadhuu qabi. Haduraa Jibriili ammaas Mikaa'ili. Tokko Israafiili ammaas malakul mawti. Tokko Israafiili ammaas malakul mawti. Tokko ammaas Raqiibi Atiidi wajjini. Naakirii munkarii maalikii ridwaanii. Naakirii munkarii maalikii ridwaanii. Kitaabni gurguddaan kitaaba afurii, Tawraatii, Zabuurii, Injiilii, Furqaanii. Tawraatii, Zabuurii, Injiilii, Furqaanii. Tawraat ka Muusaadhaa, Zabuur ka Daawidii, Injiil ka Iisaadhaa, Furqaan ka Muhammadii. Injiil ka Iisaadhaa, Furqaan ka Muhammadii. Rabbiin nutti ergee ambiyoota isaa, dhugumaan maratee khalqii hunda keessa. Dhugumaan maratee khalqii hunda keessa. Fadinummaa isaanii hongan dhaqqabanii, baliidaa fi gowwaa tokkollee hin qabanii. Baliidaa fi gowwaa tokkollee hin qabanii. Dhugaa dubbatanii kijibuun qabanii. Waani Rabbiin ergeen takkallee hin dhiisanii. Waani Rabbiin ergeen takkallee hin dhiisanii. Ergaa Rabbii hundaa ummata geessanii. Muujizaatti kannee ergaa isaa dhugoomse. Muujizaatti kannee ergaa isaa dhugoomse. Hangi maqaa isaanii Quraanni nuu hime. Nama 25 kaawwaa hangan qabu. Nama 25 kaawwaa hangan qabu. Aadam abbaa keenyaa, Idriisii fi Nuuhi, Ibraahimii, Luutii, Huudii fi Saalihii. Ibraahimii, Luutii, Huudii fi Saalihii. Tokko Ismaa'ilii, Isaaqii, Yaaquubii. Tokkommaa Yuusufii, ammallee Ayyuubii. Tokkommaa Yuusufii, ammallee Ayyuubii. Shu'aybii, Haarunii, Muusaa fi Yasa'ii. Jalqibni Daawwitii, Suleymaani ta'ii. Jalqibni Daawwitii, Suleymaani ta'ii. Iliyaasi, Yuunusi, Zakariyaa, Yahyaa. Ciisaa fi Muhammad khaatimul anbiyaa. Ciisaa fi Muhammad khaatimul anbiyaa. Nagayaa rahmataa yaa Rabbitti buusi. Cufa isaanii irratti halkanii fi guyyatti. Cufa isaanii irratti halkanii fi guyyatti. Gosti nabii keenyaa Araba Makkaati. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Warra Banii Haashim zarii Qureeshiidha. Hanga nam 20 akaakota nabii. Islaama hundattuu barachuu waajibi. Islaama hundattuu barachuu waajibi. Abbaan Abdallahi Abdal Muttalibi. Haashim Abdu Manaa Qusayyii Kilaabi. Haashim Abdu Manaa Qusayyii Kilaabi. Murrata ilma Kaabii, Lu'ayyii Qaalibi. Qaalib ilma Fiirii qalbeeffadhuu qabi. Qaalib ilma Fiirii qalbeeffadhuu qabi. Fiir ka Maalikii, Maalik ilma Nadrii. Kinaanaa Khuzeymaa mudrikatti dabri. Kinaanaa Khuzeymaa mudrikatti dabri. Iliyaasii Mudarii Nizaarii wajjiini. Nizaar kan Maadii inni Kaadinaani. Nizaar kan Maadii inni Kaadinaani. Haati Aaminaa intala Wahaabii. Wahaab Abdu Manaa Zuurat al-Kilaabii. Wahaab Abdu Manaa Zuurat al-Kilaabii. Kilaab kanarratti abbaa faati nabii. Walitti dhufanii qalbeeffadhuu qabii. Walitti dhufanii qalbeeffadhuu qabii. Ilmaan nabii keenyaa nama torbaa barii. Namni sadi dhiiraa dubri isaa afurii. Namni sadi dhiiraa dubri isaa afurii. Qaasimii, Zaynabaa, Ruqiyyaa, Faatimaa. Taanumni Kulsumii afra isaanisumaa. Taanumni Kulsumii afra isaanisumaa. Tokko Abdallahi, Xayyibii sisumaa. Xaayirii sisumaa maqaan isaa hundumaa. Xaayirii sisumaa maqaan isaa hundumaa. Isaan kun hundinuu ilmaan Kadiyaati. Tokko Ibraahimii ilma Maariyaati. Tokko Ibraahimii ilma Maariyaati. Ilmaan nabii keenyaa hundinuu mootota. Keessaa Faatimaa akkaan jaalata. Keessaa Faatimaa akkaan jaalata. Rabbiin haa kennu jaalala isaanii. Nutti haa mul'isu darajaa isaanii. Nutti haa mul'isu darajaa isaanii. Nama isaa jaalatu Rasuulli jaalata. Muhammad Mustafaan barabbaa rahmata. Muhammad Mustafaan barabbaa rahmata. Makkatti dhalate, Makkatti guddate. 40 keenyaa kalqiidhatti ergate. 40 keenya qalbii irratti argate. Ama 13 achuma ta'anii, eegas godaananii Madiinaa galanii, eegas godaananii Madiinaa galanii. Ama 10 teenyaan biyyoo Madiinaadha. Duniyaarraa deemanii gama akhiraadha. Duniyaarraa deemanii gama akhiraadha. Gaafa nabii Rabbii duniyaarraa deemanii, dubartii isaanii nam sagalliisanii, dubartii isaanii nam sagalliisanii. Takka Aishaadha, Hafsaa bin Sawdaadha, Safiyyaa, Maymuunaa, Jeeysaa Ramlaadha. Safiyyaa, Maymuunaa, Jeeysaa Ramlaadha. Safiyyaa, Maymuunaa, Jeeysaa Ramlaadha. Intii fi Zeynabaa taan Juheeriyyaadha. Beerri nabii keenyaa namayyuu bu'aadha.